Maaraanaataa. Ulfinaan marfamee baay'ee sodaachisee, sodaachisuu isaatiin waaqaaf lafa uffisee, duumessa ulfinaan farda isaa yaabbatee, ergamoota wajjin murtoo isaa fudhatee, akkuma dubbate Yesuus hin dhufa. Yaaddoof dhiphinni kun hundumti isaa nafa. Guyyaa inni dhufu namni kamuu hin beeku. Yeroon isaa akkas jedhee eenyuyyuu hin akeeku. Kanaaf hunduu hin nyaata, hin dhugan dhiichisa, ol ba'ee gad bu'a, sirbee sirbisiisa. Garuu akka tasaa gaaf tokko akkas ta'a. Ilmi Waaqayyoo Yesuus dhufee nu biraan ba'a. Utuu hundumtuu laaluu duumessaan marfamee Yesuus hin dhufaam maaf irraanfatame? Bara durii kaasee warri lubbuun du'an sababa adda addaatiin du'anii awwaalaman murtoo fudhachuudhaaf hundumtinuu ka'u. Awwaala diiganii fuuldurattas ba'u. Sanyiin dhala namaa inni xinnaaf guddaan gurraachaa fi adii beekaadhaaf wallaalaan murtoo isaa fudhachuuf hundumtuun dhiyaata. Fuula gooftaa duratti hiriiree dhaabbata. Galmeen nama hundaa dabareen saaqama. Dhoksaa tokko malee hundaaf dubbifama. Bara jireenya isaa waan namni raawwate, abboomamuu didee cubbuunni hojjete, inni sagaagale mattahaa fudhate, hiyyeessarraa saamee qarshiidhaan taphate, dhugaarraa baqatee waaqa tolfamaadhaaf inni jilbeenfate, guyyaa sana egaa murtoo isaa fudhata. Ol iyyannoo malee si'oolitti lixa. Bara hin lakkaa'amneef, yeroo dhuma hin qabneef murtoo fudhatanii ibiddaan gubachuu. Iyyan dhaga'amneef iyyanii maraachuu. Kanatu eeggata warra sana manne. Iyyasuus dhugaadha jedhanii hin fudhanne. Dhumni isaanii achi ibidda bara baraa. Kana keessaa ba'uuf dammaqaa yaa firaa. Dabaree eeggatee hundumtuun dhiyaata. Akka hojii isaatiitti murtoosaa fudhata. Inni utuu hin qaana'iin dhugaasaa dubbate. Ifa ofii argee warra kaaniif laate. Fakkeenya ta'uudhaan gooftaadhaaf jiraate. Warri gidiraan darban gooftaaf filataman bara baraan faarsaa jiraadhaa jedhaman ergamootaa wajjin qummaadaa ol ba'u. Bakka isaaniif qophaa'e mirga waaqaa taa'u. Hiriira galanii gonfoo isaanii fudhatu. Dhiyee bari'ee malee waaqayyoon waaqeffatu. Ulfina isaaf qoomma'aa isaa wajjin jiraatu. Gammachuun daangeffamne bara xumura hin qabne waggoota hin lakkaa'amne ulfina isaaf kennaa isaa wajjin jiraatu. Nuffii tokko malee Waaqayyoon faarfatu. Carraan al tokkicha keessan deebi'amu. Sababa kamiinuu waaqni hin gowwoomfamu. Nama hundumaafuu har'a yeroon jira. Ammayyuu Waaqayyo harka isaa bal'isee nama eegaa jira. Warri isa hin beekne amma dafaa baraa. Gooftaan hundaaf du'e. Baduu lubbuu tokkootti tasumaan gammadu. Kanaaf sanyiin namaa waa'ee guyyaa dhumaa sirriitti itti haa yaadu. Al tokko namni hunduu wal wal harkaa fuudhee utuu akkana jedhe Maaraanaataa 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 si eegaa jirraatii dafii kottu gooftaa si eegaa jirraatii dafii kottu gooftaa. Qopheessee kan isiniif dhiyeesse Gammachiis Uummataati. Galatoomaa.